seenaa baay'ee garaa nama nyaatuu fi nama gaddisiisu iddoo obboleettii keenya akkuma har'a sooshaal miidiyaa irraa argaa turre du'a hamaa du'a baay'ee nama gaddisiisu ta'uu isaa namoonni wal harkaa fuudhanii haasaa turanii. Obboleettiin keenya kun naannaa biyyaatii kan dhufte yoo taatu as magaalaa Finfinneetti hoteela guddaa qabattee guyyaa 2 booda heerumuudhaaf sagantaa qabatee turte. Kana gidduutti utuu isheen yaadiin abbaa manaa isheen itti heerumuudhaaf jirtu kanaan dura ijoollee akka qabu fuudhees akka jiru dhageesse. Kana gidduutti mucaan haala hin beekamneen maaltu akka uumame hin beekamneen gamoo 8ffaarraatii of darbattee lubbuu ishee dabarsitee jirti. Obboleettiin keenya kun du'a hamaa du'a 2 duuteetti jechuun ni danda'ama. Namni utuu abdii jireenya bara baraa qabaateeti of hin ajjeesu. Namni kan inni of ajjeesu gaafa abdii waan jedhamu of keessatti dhabudha yookaan of keessatti duudha. Namni guyyaa abdii isaa du'e kaasee du'eera. Waaqayyoo kana nu haawashu isiniin jedhaa obboloota keenya. Sagaleen Waaqayyoo yeroo dubbatu Waaqayyoo gaariidha, guyyaa rakkinaattis iddoo baqaatii warra isaa amanatanis beekaa jedha. Waaqayyoon amanachuun yeroo rakkinaatii fi Waaqayyoon da'oo godhachuunis yeroo dhiphinaa akkasiitiif. Karaa malee hin adeemanii cacabiin deemsaaf hin tolu. Gooftaa malee hin bareedanii yaa lammii koo siif galee. Sagaleen Waaqayyoo yeroo dubbatu akkas jedha. Ogummaan in waamti mitiiree, hubannaan sagalee isheen dhageessifti mitiiree. Isheen iddoo olkaa gubbaa bukkee karaa irra daandii keessa hin dhaabbatti. Karra balbala ittiin mandarichatti lixan bukkeedha. Sagalee ishee ol fudhattee ni iyyiti. Yaa namoota ani isin nan waama, sagalee koos ilmaan namaa nan dhageessisa. Isin warri wallaalonni of eeggannaa, isin warri gowwoonni hubannaa argadhaa. Ani wanta ta'ee dubbachuufan jedhaa, mee dhaggeeffadhaa. Wanta qajeelaas dubbachuudhaaf afaan koo nan saaqadhaa. Afaan koo dubbii dhugaa hin dubbataa, arrabni koos jal'ina dubbachuu hin ciigga'aa. Dubbiin afaan kootii hundinuu qajeelaadha. Isaan keessaa jal'aan yookiis micciiramaan hin jiru. Nama hubataadhaaf hundumti isaanii mul'atoodha. Isa beekumsa qabuufis qajeeloodha. Qooda meetii gorsa koo fudhadhaa, warqee caalaas beekumsa koo fo'adhaa. Ogummaan eleellaan diimaa irra hin caaltii, wanti ba'eessi ati hawwitu hundinuus isheedhaan hin qixxaatu. Ani ogummaan of eeggannaadhaa wajjin walitti hin taanaa. Beekuma ani ittiin dubbii gargar baasus nan argadhaa. Waaqayyoon sodaachuun wanta hamaa jibbuudha. Ani of bokoksuu fi of gurguddisuu karaa hamaadhaaf arraba dubbii micciiruu nan jibbaa. Gorsii fi firdii gargar baasuun kan kootii. Ani hubannaadhaa, humnas anatu qaba. Mootonni anaan ma'uu, gurguddoonni biyyaas anaan seera qajeelaa baasu. Abboonni biyyaa, gurguddoonni biyyaa, warri firdii qajeelaa kennanis hundinuu anaan biyya bulchuu. Ani warra na jaallatan nan jaalladhaa, warri na barbaadatanis na argatu. Soorumaa fi ulfina qabeenya hin darbinee fi qajeelummaa anatu kennaa. Bu'aan ana irraa argamu warqee irraa, warqee qullaa irra iyyuu in wayyaa. Barakanni ani kennus meetii qullaa irra fo'amaadha. Ani karaa qajeelummaa irra, daandii dhugaa irra nan adeemaa. Warra na jaallataniif qabeenya nan kennaa, gombisaa isaanis nan guuta. Waaqayyo jalqaba hojii isaatti, hojii isaa isa bara durii sana hundumaa dura na uume. Ani jalqaba bara duriitii utuu biyyi lafaa hin uumaminii aboo irra kaa'ame. Callabboo duran dhaladhee yommus burqituun bishaan guddaan keessa yaa'uu iyyuu hin turre. Tulloonni gaaronnis utuu hin uumamin dhaladhee. Waaqayyo lafa wanta isa irra jiru wajjin biyya lafaa isa bal'aa kana keessaa gar tokko illee utuu hin tolchin na uume. Yommuu inni bantiiwwan waaqaa iddoo isaanii kaa'ee, waaqas callabboo irra diriirsee ani achin ture. Yommuu inni waaqa keessaa duumessota kaa'ee burqituuwwan callabboo yommuu tolchee, bishaanonni abboommee isaa irraa akka hin darbinitti yommuu inni galaanatti daarii godhe, yommuu inni hundeewwan lafaatti milikkita godhes, ani yommus ijaartuu isaa gaarii sana biran ture. Yeroo hundumaa fuula isaa duratti gammadaa, harraaboor isa nan gammachiisan ture. Guutummaa biyya lafaa isa kan isaatiitti nan gammadaa.
nama hundumaattis nan gammadan ture. Egaa yaa ilmaan koo mee na dhaga'aa, warri karaa koo irra bu'an haa gammadan, ogeessota ta'aa gorsa koo dhaga'aa malee hin tuffatinaa. Namni na dhaga'u guyyuma guyyaatti karra kellaa koo dammaqee kan eegu, michichila balbala kootii hirkatee kan eeggatus haa gammadu. Namni ana argatu jireenya argachuu isaatii, Waaqayyo biraas ayyaana in argata. Namni na yakku garuu ofii isaa hin miidha. Namni na jibbu hundinuu immoo du'a hin jaallata in jetti ogummaan. Ogummaan mana ishee ijaarratteetti, utuboota mana ishee 7 sooftee tolfatteetti. Isheen horii qaltee daadhii wayinii calaltee maaddii ishee qopheesseetti. Mandaricha keessaa iddoo ol jedhaa irra dhaabbatanii warra na waamaniif luboota isheedhaaf hojjetan ergiteetti. Isheen warri wallaalaan hundinuu asaa dhufanii hin jetti. Warra qalbii hin qabneenis kottaa buddeena koo nyaadhaa, daadhii koo ani calalee in jiraattuuti. Wallaalummaan keessan dhiisaa, karaa hubannaa irras adeemaa in jetti. Namni nama ga'isu gorsuu ofiin salphisaa, namni nama jallaa ifatu yelloo ofittiin fidaa. Nama ogeessa ifadhu, inni si jaallataa, nama ga'isaa garuu hin ifatin, inni si jibba. Nama ogeessa gorsii, inni caalaa ogeessa hin ta'a. Nama qajeelaa barsiisii, innis beekumsa hin baay'ifata. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Isa qulqulluu sana beekuun hubannaadha. Ogummaan kun guyyoota jireenya keetti hin baay'ifti, bara jireenya kee keessaa itti dabalti. Ogeessa yoo taate bu'aan isaa kanuma keeti. Ga'isaa yoo taate garuu ofiidhuma kee in miita. Aadde gowwummaan iyyituudha. Isheen homaa tokko iyyuu hin hubattu, beekumsas hin qabdu. Isheen mandarattii keessa olii gad jedhaa irra balbala ishee dura barcuma irra hin teessi. Warra karaa irra darbaniin, warra qajeelaniin, karaa isaanii irra adeemaniin, warri wallaalonni hundinuu asaa dhufaniin jetti. Warra qalbii hin qabneenis bishaan hannaa mi'aadha. Buddeenni dhoksaatti nyaatamus nama hin gammachiisaa hin jetti. Garuu isaan warri du'an achi akka jiran, warri isheen waamtes iddoo lafa jalaa isa gad fagoo keessa akka jiran isheen isaan hin beekan. Karaa malee hin adeemanii, cacabiin deemsaaf hin tolu. Gooftaa malee hin bareedanii, yaa lammii koo siif haa galee. Najjeta gade adidaki dui alubura anjira orgo konko Najjeta gade